Garuu anaa wal loltanii haati akkas haa taatu, abbaan kee akkas boo yookaan haati sin duute dhaqxee dhiifama gaafachuu hin dandeettu. Yoo namni sun sin dhiisin lammuu Rabbillee sin dhiisu saaboo. Please, nama san wajjin haasa'e malee family irraa of eeggadhu. Batalee Oromoon. Ijoolleen baay'een haati kee akkas haa taatu mana hin jedha. Baa, stop. Hamza. Wallahi, wallahi, amaanaa isin taasisa hin guys. Haashimee seera si gataa tana Haashimin dhabee kan barbaadu Haashimin barbaadu tura. I've finished. Can we go order? Haashim kalee namatti dhufee barboo zarraaf jedhanii kalee. Afaan beektuu miyaagam fixattee amma. Huh? Afaan Oromoon beektu fixattee agamu kanaaf. Anyways, Rizko, thank you for everything. It's been like, Galatom. Isa amma waliin loltan. No, never, never, bro. Yaa waliin loltan. Baay'ee mucaan ni beekaa bara, afaan lachuutu ni beekaa. Riskoo afaan Oromootis ni danda'a. Ijoolleen teenya amma Anis waan hin beeku. biyya faranjii jirtu. Biyya faranjii dhalatee biyya faranjii guddatee mucaan akka afaan Oromoodhaa special akka gartee ilma Oromoodhaa ta'e niin Ni beekaa. haasa'u ijoolleen duraan hafe malee bara amma ijoolleen amma ni haasofti. Afaan Oromoo kitaaba jira, kitaaba dubbisanii waan meeqa godhanii bara ni haasa'anii. Anillee lolchiiseetiin afaan Oromoodhaa afaanii baase jeetiin fakkii jeen. Ee, siin hin jenne, achi waan guddateef obsa qaba. Sila amma Maammadoo amma dhaqee taate qaata wanta siin jee ilaal. Waan achi guddatee fi normal isaan biratti fakkiyuun normal. Wallahi Oromoo amma dhaqeetu bara fixixa qaba malee warra achi guddate nagaa qaba. Ee, inni waan achi guddateef akkatti adaba qabaatee bara. Laa ilaaha illallah warda nama asitti gudda nama asitti guddatee tura nagaa qaba. Ijoolleen kalee keessaa biyya tana dhufte eengada biyya bataa akka kiyyaa kun amma mata sadii kun faan biyya laatuun jira Oromoo namaan jaa go'aatu. Inni achi guddatee siin jee gaasanii fogguu isiin arrabsitullee thank you jeeni isii qofaa miti, nama meeqa hunda thank you jechaa tureen si galee. Ijoolleen amma achi dheete rabshaa qabdi. Maammadoon achi dheete inni dhiigni biyya sanii keessa seenee jiraan saniif obsa qabaateen. Tuwiin eessan achitti guddatte? Amma kitaaba keessa seentee. Jecha kiyya gaa haqa himan firummaan hin dabbisanii tuwiin kana dheengadduma wajjin dhufne. Hojii dhufne. Eega. Namni wal fakkaataa bar, namni nama wal fakkaataa, namni nama wal fakkaatu jira jira. No, doonii Liibiyaa irratti guyyaa wajji korru naa isa dura bee nagaan hin beekutti jeen. Ni kijibda. Atis Liibiyaan hin dhufne, atis ni kijibda. Ni kijiba Oromoo dhugaa miti. Liibiyaan hin dhufin nu gaafadhu inni kana mee ana falmu. Tuwiin bargaa lubbuun tanuma Rabbi baase malee dooniin nu dura deemtee gara galtu sanni beektaami. Come on. Hin amma mucaa yoo godhatti haasate ati ibsaa mee qoradhu mucaa kanaan waan hin qoradhee fi waan hin beekuufi. No, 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 no. Ati sammuu Liibiyaan hin dhufneen ni kijibda. Inni amma achi guddate, dhiigni biyya faranjii keessa seenee jiraan. Nama dhaggeeffatee namarraa hubatee keessattuu Oromiyaa fa'aa dhufuuf fedha, baay'ee jaalata Oromiyaa. Garuu ummaan isaa warra Baaleetiin. Oromiyaa eenyu? Oromiyaa tan beektaati. Oromiyaa Saadiq, Oromiyaa Muhammad, Oromiyaa Jamaal. Inni san hin beeku. Oromiyaa Usmaan. Oromiyaa Hadi. Hadi. Let's find another person. Ati Oromiyaa tam jaalatta biroo kiyya? Oromiyaa Oromoo jaalladha. Oromiyaa baay'ee. Oromiyaa Oromooti. Ee. Ahaa, lafa baan taa'edha. Nama nama afaan Oromoo dubbatu jaalata. Oh my God, oh my God. Ati qola Jawaar qalama kana gurraacha dibii jee akkatti sitti himu gija mara. Maaliif dibuu? Change already. Ee, mucaan kun Jawaari wajji wal beekanii ogguu wanni Wal beeka gaa, Jawaari hojii akkasiin siin jee Oromoo hedduu jaalata. Bakka Oromoon jirtu nama Ani barumsaan. isiniin hin jenne. Ani isiniin hin jenne, Jawaar namni Aboo sun sanii irraanfatu. miti kamaakii jaalatu fi kun tokko waladdaa. Jawaar keenya nama ni irraanfatu haa, Jawaar keenya nama ni irraanfatu. Ameerikaa irraa ka'ee bar By Jawaar. the way, by the way, Riskoo fi Jawaar akka ollaa tan beeytan amma isin manni isaanii. Gaafadhaa. Riskoon deeggadda Arsii miti eenyuun naan jee kakachaa ture si keessaan haasofne dubbii tana, Riskoon Arsiidhaa jedhanii, namni tokko immoo kakachaa ture Arsii miti Riskoon jedhanii. Dhummuugaan akka Harargeeti malee Arsii jalatti argamnaa nuti ijoolleen Dhummuugaa godinni keenya sallaadha. Jechuun ati abbaan keetii fi haati tantee Arsiidha. Sanii fi fuun beekne ni gaafata. Abba ummaan tiyya ala 12, abbaan kiyya noolee. Ni nima sana booda ni Bara akkasitti hin dhagee, akka dhugatti akka dhagee ibsaa saniif hin bargaafadheeni. Ishiin maaltu Laakiin biyyaan dhalatee guddadhee aadaa isii, aadaa Arsii saniin jaaladha jechuun gaa bakka iddoon itti dhaladhe saniin rafa damma. Amma Maaliif eenyu an duwwati jedhu. Amma eenyu fi eenyu walitti dirramee kanumaan na dhibu. Arsii. Arsiidha Arsii keessatti dhaladhe Arsuma na Waan fedhe dhaladhu bakka dhalatte bakka Oromoo keessa dhalatte amma nama wal loluun barbaadu jira. Siifi tuwiin tun waliin tolta immoo siifi waardaa irra waliin. Let's go. Lakkii obboleessa kiyya deemiti nama kaangaa duraatu sababa kan kennamaa wal lolle isheenaa jirra. Deemiti ilaalladhu namaati waliin jirtuun. Naannicha nama wal lolte waardaa amma inni dhaggeeffata dha. Taphaa fi kofla malee dhiisnee jirra biroo saayibii. Garuu Akkileen irraa dhiisi namaa fi nama nama wal lolu yoo dhufee adda baasi malee walitti hin diriniin. Namni maaliif arrabni as gubbarratti namni wal arrabsu gaddaafaa dila keessa waan nama naquuf namni sun namni immoo asirratti onneen qaba jedhee paawara gadhiisurra lafattis akkasuma yoo ta'e bareeda si galee asirratti immoo xirr jechuun sun hin barbaachisuun. Silaa namni akkuma asirratti onnee qabu lafattis onnee qabaate natti tolaan. Amma maali beektaa waardaa ibsaatu nama walitti diraa egaa jaani sirrumatti hojii godhannee walitti duruu qabnaa jennee argamte as baana. Yaani dheengadda viidiyoo namarraa waraabbii tokko argatiin gowwaa adii takka ibsu maatatu nama wal lolchiisaa maarra gisee jaan daddageetiin bar akkasiin jee bakka sanitti ilmi namaa waan fedhe ijoollee homaatii miti garuu namni takka gisee wal lole ati yoo dandeesse addaan qabiin maaliifi asirratti arrabni nama takka takkaa waan nama aarsuuf lafatti namni sun sodaataadha. Sholoqoo sholoqoo keessa seenee si jalaa dhokata si galee sholoqoo sholoqoo keessaa baasaan akkuma asirratti xarraq jaan lafattis xarraq gisee jaan bareedaadha. Faayidaan qabu abbaan fedhe wal arrabse. Let's go. Amma kun warra onneen asirra jirtu tun lafa hin jirtu tanaaf akkatti hubachuu qabda waardaa. Namni asirratti bar lolee iyyee shororkaa kaasa. Namni biyya takka keessa jiru lafatti shororkaa kaasa laal. Antanan beeka. Arrabni Anis akkasitti magaalaa kana keessatti ergaa akka isaan faaya osoo magaalaa takka keessa jiru namni viidiyoo sodaa viidiyoo walirraa dalaguun sodaa ija akkasi dhufanii ijaan wal arguu dhabuun biyya takka magaalaa takka Akkasiin beeka gaa namni asirratti boru ganama sa'aa qabatee siif hin dhufa gisee jee saawuma saniin heeloo waliin joon beeka malee asirratti yaa bada akkas yaa bada gurraattii bada diimtuu jechuun faayidaa hin qabu. Namni biyya takka keessa jiru siin barbaada jeetuma sii dhufuudha. Onneen asirratti nama arrabsanii maqaa nama balleessanii beeksisabii namaa tuquun hin barbaachistuun. Yoon fakkeenya amma riskoo wal lola riskoon firaa dhorka malee obboleettii riskoo haadha riskoo ummaa riskoo obboleessa riskoo nan galchuun riskuman ati taakkasii ati taakkanaa jee arrabsaan. Faamilii namaa gisee tuqan immoo namni sun bakka sanitti argamuu qaba. Akka TikTok irratti laayivii akka silkiin banatetti argamuu qaba lafarratti illee. Tanaan beekan. Hiddaa nama utamaa. Miira keessa Nama mataan jira bifa warraan tarmaa. Biroo maal jaa biroo maal jette miira keessa seene? Ani moo ati moo? Ani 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 yaa biroo maal jette? Zaattiruu dhugama jiru dubbatte malee namni yoo Yaa maaliif namni gisee asirra TikTok kana ganaafillee arrabni TikTok gaddaafaa dila keessa namaan naqa. Gisee nama takkaan wal dhaban namuma san irra deeman namuma san qabanii obboleessa namaa yaamu haadha namaa yaamu obboleettii namaa yaamu abbaa namaa yaamu gosa namaa yaamu hin barbaachisu. Akka akkas ta'u immoo Uummata maayyimii hin baratin waliin lolin atis. Uummata kutaa takka osoo hin baratin biyyaa ba'e. Akka akkasitti akka mujirimaa isaan goggodhu lafatti hoo maaltu isaan dhorke? Maaltu dhorke lafatti? Bakka onnee TikTok onneen lafaa maaltu garaagara nama godhu? Yeroo keessan galchiin ammallee ibsa wallaa atiin kuni wardaalee dandeessa wallaa akkana ibiddi jala akkana uffi jettee jala afuuftee fi akkana gaazexi Maal Hoggana narra Ibsaan namaa wal sirrii mashaqaa kana naganii baran. Ibsaa dheessu. Warda wallahi tanumaaf si dheesse wallahi lazim. Ani amma maaltu natti si fide anuu si dheesse. Bakka namni yoo barbaade akka obboleeyyummaa keessatti ibsaa keenya akkami nagaa jee keessaan si dawwalu maaliif laayivii kanarratti beeksisabiin kiyya naan lolaa jira waan ta'echa namni biraatis hawaasni nama hordofu mee viidiyoo ati itti namaa wal lolte laaliti yoo ibsaan keessatti si wal lolchisin laalitii dubbadhu naan jaa jiran. Sigalee waan dabareera laaluun barbaadu namni asirratti xirra jiru immoo lafa namaa dhufuun beekaa nama. Okay, okay, qoy waardaa tani mucaa kanan dubbisa amma dhiisa uummata kana bira kutate. Warra akkas za'us rabbi jazaa isin haa kafalu yoo dubbisan keessa irra deebitanii ilaaltanii jiraadhasi bakka isin hin galchu. Isin hin galchu. Sani namni likkii ofii beekee fachalus qaba gofa fachalus likkii ofitti haasa'uu qaba. Abbummaan fadhee taanan. Tuuwiin siifi mucaan dhiyoon tana jawaar kitaaba bittuu jiru sun wal lolaa turtani wal hin agarre harkaan. Isaa miti baay'ee. Walitti dirmee. Isaas si'a. Naa biraati. Isaas si'a. Ibsaa kun barfataa ta'ini amsa laayivii walitti ergannee bara. Akkamis si jalaa ba'uu fa'a. Inuma si jalaa ba'uu qabu hin filanne. Akka Ani bar dhaggeeffatu ibsaa yoo yaani nama walitti direellee Fakkeenya yoo riskoon mana hafeeti ibsaan kun waliin nu haa jiru beeneef okkee. Namni yoo naafeeti wal lolle faamilii kan kee tuquun qabaa. Obboleettii kan kee tuquun qabaa. Tas nagee ansoo wajjin nagee qaba. Haasoo kiyya kanatti raaffiftan qoya jarra kun dilaan nama Sanii bar. Namni biyya Isaan tana qoya haasoo kiyya maal lafa qabdi boo qaalicha naati mucaa akkas yoo sanii maal rabshaa wal dhaabdan. Nu waan geeffannu geessanne keessa walillee agarree waan geessunillee geessanne daa'immaa sana fixanneera nu saaboo. Maal ree viidiyoon agarree kam? Dhiirti waa gartee naan bara walirraa fixxisaa walirraa Viidiyoo geeffanne. walirraa marti dhalaatu waltumaa viidiyoo walirraa mara. An sila akkasiin barbaada maan tana. Silaala kaameramaan si kana dheeduma na waraabe. Tana tumtees na tumte taniin tumes tume kalaas wooma lama abarra addunyaan tun wooma lama dhalaa wal tumtee dhalaan asirratti garuu afaan bantee akkatti akka joonziinaa godhatu tumfaan silaa keessumaan daarektii wal agarree das na jaan das na jaan. Warda warda ogo Nama faamilii namaatu kun jaaladhu ree nama na Warda, warda. naarrasuu miti. Warda, warda. Akkana na gara Warda la rakkoon isii bar la ogo namni us jeen us wallahi lazi wali nama warda tana wanni jeef Warda can we leave? Can we leave? It's time. Ammaani. Okay, okay, bro. Bro, ilmoo biyya faranjii dalateen dhagaa. Okay, bro. Mucaa kun naata. Viidiyoon isaa deemee hedduu laalee viidiyoon isaa hedduu naata. Yaa akhi ispoortii faa dalaga. Gin biroon kun asi qillaadha. Achitti ispoortii sibiila kaasa. Maal jettu bro? Ni. Yaa okay. Okay, okay. Risko. Risko risko Milkaantee jimaan ni jira asii biyya Somaalee san. jara irraa baana kottu Kana jiran jimaa. Jimaa bareedu. Risko kottu Jimaa baala babal'ata baalli kana waraqaa alitti maqaa kee beeka warda asirraa baana bakka maqaa kee hanga ollaa keetiin gara barreessuu siif ta'a. Waraqaan wanni isaa. Baalli isaa bakka maqaa ibsaa irra barreesse ergiif. Wallahi laa kun amma tana. Aboo Risko waan namni jedhu kamiyyoo? Maal? Bayi bayi Riskoo jaarsi dandeessee ta'e boo riskoo maal siin jaarsi maal? Nama beekaa irra jire maafi mucaa Oromoo rabsan fiyeetiin hanta abbootti zarjeeni kana godhe deebi'ee leesbiyaanota kanaaf iddee. Ibsaa jala deemin ibsaa jala yoo deemte booddee akkuma kiyyaatti namaa wal lolta jala deemin ibsaa jala ibsarraa of eeggadhu. Nama qabbanaa akkanaa nama nu biyya faranjii dalatee kana jala deem ibsaa jala deemnaan ammaa biroo kana wajjin nagayaan haasa'u jirra. Ibsaa jala deemin akkanaa itti ibsaa jala deemin. Ibsaatu lamaan si fide arrabsinaan jeeti mucaa kanaan harkisee si fide itti hainaan jee ibsatti nuti garagalchamma. Mucaa tokkoon fide arrabsinaan jee ibsaan. Mucaa kana Akkasitti mucaa lamaan. bar biyya faranjii dalattee bar ijoollee baaleeti kun arrabsuu ta'a. Ibsaatu akkas itti hainaan jee. Saniif fakkii manaa min jettee man beek Okay. Yoo kana kati bakka Ibsaan namarra bareedu numa arrabsaa dhiise homaa rakkoon qabu. Lakkaa saniif na arrabsise isa arrabsin jee. Eessanii ta'u jala kaasoo. Balbalaatii nama akkanaan kun jira. Mee komantii nu barreessaa jee wanti ibsaan. Barreessaa nama 150. Wallahi koomantii jalatti akkas jiru jira laal. Ibsaatutu nama arrabsu joojjuu. Aminta akkas jetteeni. Nama faranjoota ni wal arrabsisaa jiran faranjoota ni fidee arrabsitu. Rakkinni hin qabu ani shidii ishee. Kunis faranjii fa'a. Kun Oromoodhaan Anis abbaan faranjii jeeqa. kun Oromoodha Oromoo faranjii Oromoon arrabsiin jeen faranjii arrabsiin jeen. An dhufeetii kun itti wayi wal quba qabna aree an dhufeetiin abbaan faranjiidhaan jee miire. Hin arrabsine yoo bara nama biraa Abbaan faranjii jennaan kan ilmaan eegaleef. Ati amma faranjii nuu fidaa gabbeera kottu risko wachaanee faranjii wajji taphanna. Lakkii taate wanni gootu sana naanniti. Ibsaa jala deemtee nam meeqaa wal loltee booda akka kiyyatti mana dheeytee nama hin barbaadin. Gaaboo sanatti immoo nama magaalaa kana keessa lakkoofsaan namaa kaa'e wallahi magaalaa kana keessa namaa walitti buunee lakkoofsa anaa kaa'e viidiyoon irra Maal itti ibsaa? Laa Dhaamsa dhumaa. Maal jettee riskoo? Dhaamsa dhumaa bichaa waan hin jiru beekaa? Ibsaa maal jettee? Let's say one thing. Okay. Okay, okay bro. Namni ajjala jirte illee taate nummaan asirra jirullee please nam takka wal loltanii nam please. Faamiliin arrabsina abbaa fi arrabsina because amma fakkeenyaaf yoon arrabsan anuma arrabsan because amma haarti hin jirti.